Eenyummaa keenya rasaasan qaama mootummaa isa jedhan iyyuu argaa hin jiru nuti hin beeknu lafa inni jiru iyyuu inni nu hin beeku. Asuma akkam jirtu baga fayyaa taatan. Egaa irras viidiyoo biraa qabadhe dhufeen jira. Amma dhuma viidiyootti daawwadhaa waan baay'ee barattu. Amma gara viidiyootti. ኢትዮጵያ ውስጥ ለመጀመሪያ ጊዜ አህያ ሰው ተሸከማል። ኢትዮጵያ ውስጥ ለመጀመሪያ ጊዜ አህያ ሰው ተሸከማል። ኢትዮጵያ ውስጥ ምን አይነት ሀገር ነች? በጣም የሚገርም ታሪካዊ ሀገር፣ ጀግኖች ያሉበት ሀገር። አቤት የጀግና ሀገር! ሞራል! የጀግና ሀገር ኢትዮጵያ! የጀግና ሀገር ኢትዮጵያ! የጀግና ሀገር ኢትዮጵያ! ብዙ የፈጠራ ሰዎች ያሉበት ሀገር። ዋው! ኢትዮጵያ ሀገሬ! ደስ ይበልሽ! ደስ ይበልሽ! ተቀይሯል ዛሬ ያገኘነው ሸማ ተቀይሯል ዛሬ ያገኘነው ሸማ ተቀይሯል ዛሬ ያገኘነው ሸማ ተቀይሯል ዛሬ ደስ ይበልሽ ሀገሬ ያገኘነው ሸማ ተቀይሯል ዛሬ ያገኘነው ሸማ ተቀይሯል Dhugaa dubbachuuf maraatunii fi maraatummaa Itoophiyaa keessatti baay'ee ta'e. Hiikaan waan kanaa maalidha? Itoophiyaan addunyaa irratti riikardii galmeessitee namichi baay'ee wacaa jira. Baay'ee maraachaa jira. Jalqabayyuu maal as ta'e hattuutuu kana qabamee harree kana akkasitti fayyadamutti fakkaata. Garuu boodarra gaafa ilaalu Itoophiyaan addunyaa irratti riikardii galmeessiteetti. Harree hamma kana ga'u baachuudhaan namni tokko riikardii galmeessisaa jiranii baay'ee facaasan jechuudha. Kanaaf maraatummaan Itoophiyaa keessatti dhugaa dubbachuuf baay'ee ta'eera. Namni waan godhu waan hojjetu wallaalee jira. Rakkoodha. Sangaa kana ilaalaa sirriitti ilaalaa. እዚህ ጋር ነው ያለው። ኧረ እዛው ነይ ከፈለ sangaan kun waan harka ኧረ ገደለው namichi kun hafee laata galu maqaa kun dhugaa dubbachuuf baay'ee waan balaa qabudha. Namichi kun bergeetti waan kanatti fakkaatu. Maaliif gaanfaan akkasitti waraanee muka kanatti akkasitti buusee waan maaf natti fakkaata dhugaa dubbachuuf. Yeroo tokko waan inni natti dura gaabeettu balaa akkasii waan akkasii rabbi nurraa qabu. Agartee waan kun hiikaa guddaa qaba jechuudha. Sangaan sun namichi baay'ee reebaa ture, baay'ee rukutaa ture. Sangichi baay'ee garuu dhumarratti tarkaanfii fudhate jechuudha. Tarii kun dhala namaatiifis fakkeenya ta'uu danda'a jechuudha. Dhalli namaas akkasuma yoo miidhaan, yoo rakkoon irra ga'e, yoo balaan irra ga'e, yoo obsa fixate tarkaanfii akkasii fudhachuu danda'a jechuudha.
Beri mereka enggak mana ubuca jo. Nubuca nih ya? Hah? Beri santai mah. Nah, kita tak kena mereka buca. Nah, ini tuh. Hah? Nah, mereka bu. Egaa akka argaa jirtan naannoo gannaa keessa akka beeknu lagdi yeroo baay'een guutaa. Lagni yeroo guute dildilli yookaan riqichi hin jiru yoo ta'e uummanni baay'ee rakkataa jechuudha. Yeroo kanatti tarkaanfii garaagaraa fudhachuu danda'ama jechuudha. Iddoo tokko tokkotti daakkituu nama baatee nama ceesisaa. Garuu immoo daakkituun nama baay'ee ceesisuu qodaa wajjin maal wajjin rakkoo ta'uu danda'a jechuudha. Egaa jarri kun agartanii akka sanatti gommaarraa waan akka kanaa kana tolchanii nama lamaa sadii haga afuritti bakka tokkotti baatee akka kanatti ceesisaa jira jechuudha. Mee ilaaltu. Egaa yeroo tokko tokko namni gaafa rakkate rakkoon waan haaraa akka uumu waan haaraa akka hojjan mataa isaa jechuudha. Otoo rakkoon hin jiraanne jettanii yeroo iddoo namni itti geenye kun iddoo amma teekinooloojiin ga'e kun hin ga'u ture. Garuu namni gaafa rakkate rakkoo san furuuf jecha qorannoo garaagaraa wantoota garaagaraa shaakaluudhaan uumuudhaan teekinooloojii haaraa guyyaa guyyaan uumaa jechuudha. Kanas kan fide kanuma jedhee yaada. Riqichi waan hin jirreef
uummanni karaa ittiin walitti ce'u, karaa ittiin deemee gabaa sana galatu, karaa ittiin deemee imaltuu isaa dhimma isaa baatu waan dhabeef rakkoo kana fudhachuudhaaf waan kana uumanii itti fayyadamaa jiru jechuudha. As dhibu hojiilee ofii uumanii uummata illee tajaajilaa jiru jechuudha. Nama tokko akka dhageessan 50 ta'u guyyaatti kanaan akka isaaf oolan ilaaluun danda'ama jechuudha. Tarii miidhaa qabaachuu danda'a malee miidhaa isaa caala garuu nama baay'ee fayyadamaa jira jechuudha. Kanaaf teekinooloojiin, qorannoon, beekumsi gurguddaan yeroo baay'ee naannoo qonnaan bulaa kana jira. Garuu nuti naannoo sana ilaallu sirriitti. Qonnaan bulaa bira waan beekumsi jiru, waan wanti haaraan jiru nutti fakkaatu. Kanaaf naannoo keenyarraa qonnaan bulaa keenyarraa waa barannu, itti siqnee waa irraa fudhannu. Kun waan baay'ee nu barsiisa. Egaa kunis Amboo Yuunivarsiitiin duunii, ajjeechaan, bukaatiin finxaaliyyaa Amaaraatiin yookaan faanoodhaan uummata keenyarra godhamaa kan jiru yaa dhaabbatu kan jedhu hiriira mormii gochaa jiru. Egaa mootummaanis akka mootummaatti sagalee isaa dhaga'amaa jiru. Egaa amma mootummaa naannoo Oromiyaa akka mootummaatti akkasumas godinaaleen waan tokko dubbachaa jiranii maaliif akka ta'e tarii beeknu. Tarii jarri kun ministeera yookaan immoo marii ijaarsaa jiraatti fakkaata. Sanas yoo ta'e inni dursu lubbuu mataadhaa uummata eeguudha. Garuu aga ammaatti mootummaan gadi ba'ee waan tokko dubbatee hin jiru. Tarii keessan wantoota hojjetaa jiru jiraachuu danda'an beeknu. Egaa kun immoo mormii guddaa aanaa giddaa ayyaana keessatti kan ta'edha. Halkan eegaa aanaa giddaa ayyaanattis edda aanaa hangarguutetti dura bantee namoota baay'ee ajjeestee akkasumas namoota baay'ee buqqistee booda gara sanatti darbuudhaan namoota baay'ee ajjeessanii jiru. Egaa kanaaf uummannis yookaan qeerroon achii obsa isaa fixachuudhaan kanaa booda hiriira bahuudhaan duuti nurraa dhaabbatu kan jedhu akkasumas iyya isaanii gara mootummaatti kan isaan dabarfachaa jiranii. Kanaaf uummanni dhumaa jira. Keessattuu uummanni Wallaggaa akkasumas Horroo Guduruu baay'ee miidhamaa jira waan ta'eef mootummaan callisuu hin qabaatu. Akkuma waan uumamnetti mootummaan callisee taa'aa jira. Egaa kun sirrii jechuudha. Kanaaf egaa mootummaan aga ammaatti callisee waan taa'aa jiruuf uummannis ba'ee sagalee isaa dhageessifachaa jira, mormii isaa dhageessifachaa jira jechuudha. Nu buqqise. Kanaaf ni balaaleffanna. Sagalee keenya ni labsanna. Oromoon keessarratti kabajamee jiraachuu qaba. Nuti abbaa biyyaati. Kanaaf eenyummaa keenyaaf du'uu hin qabnu. Kanaaf eenyummaa keenyaaf rasaasaan hin waxalamnu. Kanaaf eenyummaa keenyaaf hin qalamnu. Faannoon ni balaaleffanna. Yoomis
Fannon piramidi Dina Kenya Abbatada Stop killing innocent people Stop killing Oromo people Egaa kun immoo barattoota yuunivarsiitii Wallaggaatii. Egaa isaanis akka kanaan mormii isaanii dhageessaa jiru. Egaa rakkoon keenya keessattuu rakkoon Oromoodha. Paartiin yookaan immoo Oromiyaa gamni tokko yookaan kutaan tokko yoo miidhame inni kaan calisee ta'a jechuudha. Kanaaf amma Wallaggi baay'ee miidhamaa jira. Tarii sagalee hin taa'anii jiru. Amboo yuunivarsiitii waan natti fakkaata. Kanaaf yeroo uummanni akkasitti miidhamu kana yeroo uummanni qaama bakkeedha dhufee akka kanatti miidhamu kana Oromoo hundi kutaan otoo waliin qoodin amantaan otoo waliin qoodin sagalee walii ta'uu qabaata jechuudha. Kanaaf ammas qaama dhimmi ilaallatu waan kana sirreessuu ta'e uummanni Oromoo kutaa hunda keessaa beetoo waan kana cimsee mormuu qabaata, waan kana dura dhaabachuu qabaata jechuudha. Balbala banaa dhiibnee baane nuti uummanni marri kun. Kanaaf jecha kan nu rukutus hin beeknu yeroo asii achi ilaalanii abiddatu boba'aa qawwee tokko masaaraan dhugaa namni mana hin cufanne namni wayyaa hin fudhanne daa'ima isaa waan goone nu kanaan baane bakka irra jirra amma guyyaarra maskaraan 16 dammarree nuti namni nagaa qabu hin jiru uummanni ganda keenyaaf irra har'a yoo dhattanii mana keenya ilaaltan manni keenya gubataa dhumaadha dibirata nu qabnu badaadha horuu ni qabdu tokkollee hin jiru. Addatuun baasin nuti kanaan bakkee keessatti rooba keessatti garafamaa qoonqoon garafamaa jirraan jedhaan maatii 7 kan qabu tas keessa jira qullaa isaa bokkaa keessa dhaabataa jira namni nu gargaare tokkoyyuu hin jiru garuu amma reefu gudoo karaa dhufeen beeku qeerroo haa ta'u maal haa ta'u qeerroo keenyadha akaayiboo waan targe ruusii waan fedhe fidanii kunoo reefu mulluu abiddarra kaataa jiruun jedha qaama mootummaa isa jedhan iyyuu argaa hin jiru nuti hin beeknu lafa inni jiru iyyuu hin nu beeku. Egaa akka agartan bu'aa waraanaa isa kana jechuudha. Egaa nuti tarii qaamni waan kun nurra hin geenye yookaan nu bira hin qaqqabne tarii homaatti fakkaattuu dhiisuu danda'a. Tarii guyyaa tokko nu bakka bu'uu danda'a jechuudha. Kanaaf bu'aa waraanaa isa kana. Namoonni kun buqqaanii keessaa irraa buqqaanii daandii irratti rakkachaa akka jiran, iddoo bulan akka dhaban, waan nyaataa, waan dhugan, namoonni maatii 7-8 qaban akka jiran, maatii sana immoo jiraachisuu akka hin dandeenye qaamni isaan gargaaraa jiru. Qaamni mootummaan akka hin jirreetti mootummaan isaan akka gaafachaa hin jirre gargaarsa akka gochaa hin jirretti kan isheen dubbachaa jirtu. Egaa kun dhugaa dubbachuuf baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Ammasiyyuu kan nu gargaaraa jiru qeerroowwanii namootuma kaani malee mootummaan nu gaafatee hin beeku nu gargaaree hin beeku mootummaa kan jedhamu iyyuu hin beeku. Egaa walumaa galatti viidiyoon irraa kana fakkaata. Viidiyoo kanaan akka bohaartan akka waaraa barattan shakkiin qabu. Egaa viidiyoo kana jaallattan laayikii gochuudhaan akkasumas yoo dandeessan sheer gochuudhaan namoota baay'een gahaa. Egaa viidiyoon irraa kana fakkaata. Viidiyoo biraatiin haga walitti deebinutti fayyaa qabaadhaa. Nagaatti.